Yoon jalshaada argallee mee maaliin godhuu danda'a? Anaa kophaa kiyya namaan hojii hin jiru. Silkidhaa akkaatti qabadhee deemuun ni argitan. Mii maaliin godhuu danda'a? Dhugaa dubbachuuf namoonni nu daawwatan sagalee akka nu taataniin barbaada. Waan kana dachaas lubbuu mucayyoo tanaa akka uumaata kan goonee fi waan barbaadu guutuu akka isaa goonu nuti. Akka nama uummata akkatti dhimmitii irraa qabu yoo jiraate yoo maallaqatti tilmaamame waan barbaachisu guutuu nu dachaas ni kafalla. Mucayyoo tana garuu adaraa dachaas yoo viidiyoo kana argitu ta'e adaraa rabbi mucayyoon tun miskiina akka uummata kan goone asumaan dhaamsa kee dabarsuun barbaada. Dachaas waan takka waan si godhuu dandeenyu hin jiru nuti. Waan takka waan si goonu hin jirru, waan takka si godhuu hin dandeenyu. Yoo viidiyoon kun si bira ga'e akka carraa ta'e viidiyoo kana argite Arseemaa akka bakka lubbuun si hin galaafanne kanaan si dhaamuu barbaada. Arseemaa! Arseemaa! Ashamaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa, wanti kun vlog isin fakkaachuu danda'a, garuu vlog miti. Cameraman illee hin qabu, yoo nama harkadhe malee. Akkuma waadaa isinii galattiin kun Arseemaa barbaaduuf deemu jira. Hamma gandi kun ganda gaara jalaati. Gara gubbaa beetiin laaluu deema. Yaa'u hanichuu fi maameen faanis akkasumatti namuu karaa karaan barbaadu jira. Anis gaa homaa godhuu hin danda'u. Namoonni hedduunis keessaan dawwalee keessaan naa barreessee, "Please Nuuraa, akkanan ta'inii barbaadin naan jettan." Kanaaf hin mijaa'iniif malee silaaniin barbaada ture. Bakka hedduun deemee ilaale, garuu viidiyoo waraabuu hin dandeenye. Yoon akkana cal jeetuma bakka osoo viidiyoo ofirraa waraabne ilaale, akkana cal jee barbaachetti fufees, "Nuuraan kun viidiyoo nu waraabne, Arseemaan barbaanne" jettanii comment naa godhaa turtan. So kana ajjeetiin viidiyoo isin waraabutu jira. Gaara Arseemaan keessatti ukkaamtu isin dhaqee ilaaluu deema. Even akka carraa ta'ee yoo nagara jeeti malee inni nagara jee hin yaadu. Waan godhuu qabu sun hunda gootee dheeyxee ilaaltee yoo dhabdee har'a wayyaadha. Manneen kun manneen gaara jalaati. Gaarri bakka kanuma. Gaarriin ifni ol dhiyaata. Rabbi nu haa gargaaru. Dirqama argamuu qabdi eegattaniif akka namummaa takkatti mucayyoon tun dubartiidha. Hanga amma eega badde guyyaa 4f deema. Uff, karaa akkanaatti irra deemaa jirra kunoo. Ana karaan kun eessaan akka nama ol baasu hin beeku. Kophaa kiyya gaa, silaa namni biraa jiraate viidiyoo isaan na waraabaa deema. Wallaahi maal jee eenyu kaan gaafadhus hin beeku. Bakka akkanuma deemuu malee. Kun olaal gaarri kana natti fakkaata. Magaalaan akkana jira. Isaan akkaan bogooruu hin beeku. Namni na agarsiisu illee takka hin jiraanne. Hordoftoota kiyya, asumaan hanga dhumaatti yoon argees yoon dhabees asumaan na faana taasisan jechuun barbaada. Wayi Arseema, gudee ati nu goote moo? Sababa keetitti namni hundi dalagaa dhiisee bakka si barbaaduudhaaf kun gaara keessa deema, kun nama gaafata, kun karaa poolis xaabiyaa deema. Wayi Arseema. Amma hannichoo fi maammeen faanis rakkoo keessa jiran. Bakka mucayyoo tana yoo argine malee nuti manatti hin gallu jedhanii. Warri Arseemaatis haadhaaf abbaan illee dhagoo baatan hadaadaan dhageessee jirti. Haadhaaf abbaanis gaa already numa dhagaan. Egaa alaadaan Arseemaatu dhageesse, haadhaa fi abbaanis dhagoonsi hin oolamu. Adaadaanis firuma waan ta'eef haadha abbaan ni himte jedhu yaada. Kaleessa achumaanuu viidiyoo gadhiisaa turan. Viidiyoon isaan gadhiisanis Arseemaan baduusi adaadaan dhageenyaani bakka hanichoodhaan sii dubachiiseettee hanichoo kaatee jechuudha. So kanaaf hordoftoota kiyya, kan olaan bakkaan deemu jiranii gartallaa. Cameraman silaan qabaadhe isaan na waraabaa ture, garuu cameraman hin qabu. Nama viidiyoon irraa waraabu hin qabu. Harka kiyyaan qabadhee turan akkana qullaa fiigu jira. Uff. Amma mucaan shiftaan kun dhugaa dubbachuuf yoo na arge Akkam na godha? An kanaatu bakka na yaachisu jira, na cinqu jira. Garuu anis akka nama takkatti aarsaa barbaachisu hunda Arseemaadhaan niin kafala. Sababnis maali ni beektaa? Mucayyoon miskiina. Bakka gara laafeettidha. Hedduu takka namaaf dhiphatti gaafa maammee fi hanichoon bakka haalan taane keessa jiran sanillee isaan lamaan gidduu ishee deemaa ture. Rakkoon gidiraan Arseemaa mudate nutillee akkana gaara keessa nu ari'u jira. Maal goona namummaa fi hordoftoota kiyya hanga ammaa nam takka illee namni hin gaafadhu hin jiru. Manillee ni jira. Garuu mana kana nam takka keessa hin jiru. An bakka isaan tilmaamuu naa godhan malee gaara kana bakka tana jee namni naa hime hin jiru bakka viidiyoo mucaan keessa waraabee Arseemaa rakkisaa ture jechuudha. Mana kana namni naan jira dubbatu hin jiru. Garuu manni ni jirani. Manni jiranis banaadha keessisaa. Hordoftoota kiyya manneenis numa jira. Garuu manneen irra guddaa cufaadha laal. Manni kunis cufaadha. Nam takka keessa hin jiru. Silaanii ilaala. Mana namaa gaa wanta godhuunis hin ta'u. Gudii Arseemaa. Way Arseemaa. Meessaan dhagee ilaalaa mee. Wanti dhagaa fi qoree malee waan takka hin jiran. Akkanattiin qoree keessa deemu jira. Nam takka hin jiru gaa kunoo. Gaarinis kana maamee faan akkamitti gaara kana keessa deemanii akkamitti akka barbaadan ni dhiba. Miciyyoon tun namallee hin tuutu yoo ajjeesuuf hin taane gaara kana keessa laal dhagaa jira, qoree jira. Gaara ilmi namaa irra deemu miti. Gara karaa qabu miti. Laal. So maal godhuu fi miciyyoo tana caakkaa kana keessa gaara kana keessa fidee wanni jamus biyya kana yoo seerri jiraate walumaan laalla. Laa ilaaha illallah. Laala hordoftoota kiyya. Laala akkanuma laalame. Asirraa hin kute ammaa dhakaan kun yoo laa ka'e inuma nafu. Gaara ilmi namaa irra deemuu miti. Lubbuu namaati gaa. Laalaa. Laalaa mee. Rakkoon takka yoo as keessa namni duutte illee akka argitan waan narra gahu hunda akka laaltan jeeti kan hin waraabu jiru. Lala. Ay Arseema. Arseema! Arseema! Wallaahi dhugaa dubbachuuf hedduu nama sodaachisa. Lala. Nam takka, nam takka. Laala. Lafa qonnaatii mi ammas. Silaa lafa qonnaatii elaa caakkaa. Laala lafa qonnaatii ammas. Silaa lafa qonnaatii namoonni ni jiraatan ta'a. Wayitachaas. Wayitachaas ati moo hojii tee nyaadhu. Miskiina namaa asi fiddee asi rakkista. Uff. Mee haa hordoftoota kiyya arsee maasa yoon arkellee yoon numa argellee mee dachaas maaliin godhuu danda'a? Yoon dachaas argellee mee maaliin godhuu danda'a? Anaa kophaa kiyya namaan hojii hin jiru. Silkidha akkaatti qabadhee deemuu ni argitan. Mii maaliin godhuu danda'a? Dhugaa dubbachuuf namoonni nu daawwatan sagalee akka nu taataniin barbaada. Waan kana dachaas lubbuu miciyyoo tanaa akka uumaa kan goonee fi waan barbaadu guutuu akka isaa goonu miti. Akka nama uummata akkatti dhimmitii irraa qabu yoo jiraate. Dhimmite irraa qabu yoo jiraate, yoo maallaqatti tilmaamame waan barbaachisu guutu nuti dachaas ni kafalla. Miciyoo tana garuu adaraa dachaas yoo viidiyoo kana kan argitu ta'e, adaraa rabbi, miciyoon tun miskiina akka uummata kan goone asumaan dhaamsa kee dabarsuun barbaada. Dachaas waan takka waan si godhuu dandeenyu hin jiru nuti. Waan takka waan si goonu hin jirru, waan takka si godhuu hin dandeenyu. Yoo viidiyoon kun si bira ga'e, akka carraa ta'e viidiyoo kana argite, Arseemaa akka bakka lubbuu siin galaafanne kanaan si dhaamuu barbaada. Deemumatti hin jira. Waan takka arguu hin dandeenye, hordoftoota kiyya. Bakka dhagaaggee malee, dhagaalee jiru malee waan takka arguu hin dandeenye. Wanti jirus kunoo gaariinis kunoo na duuba laala. Kaaruma bakka homaatti kan jiru wanti xiqqaa, muka xixiqqaa fi dhakaa qofa jira. Namni takka asirra namni takka hin jiru. Mee michiyyoo tana mee as fidee mee maal godha ishii akkam godhuu barbaadeeti kan caakkaa kana keessa fidee as keessatti mana keessatti dararuuf mee maal gootiif? Silaan nama argee gaarii ture. Namni takka illee hin jiru, namni hin gaafadhus hin jiru. Calma jeetiin deemuu jira. Kunoo yaala. Amma xiqqoo reefu irra wayyaadha hanga takka. Akka duraanitti irra wayyaadha. Namni takka hin jiran. Kunoo amma gaara gubbaarraan jira. Garuu namni takka hin jiru. Silaa nama re'ee tiisullee argee gaarii ture, niin gaafadha. Waan takka hin jiru, kunoo. Caakkaa. Arseemaa barbaaduu fi akkana caakkaa irra baanee, kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa, ilaal, akkuma jirutti kun gaara. Amma gaara gubbaa hin firraa gabbuu jira, waan takka arguu hin dandeenye, kophaa kiyyaan jira. Nis niin dheebodhee, karaa dheeraa deemee waan tureef hedduun dheebodhee ture, bishaanis hin fidanne. Akka carraa ta'ee egaa yoo namoonni jiraatan, namoota wajjiniin bakka namoota gaara keessa taa'oo jiraate isaan gaafadheetiin isaan wajjin viidiyoo ofirraa waraabee jeetiin dhaqe. Garuu immoo akkeen ani jee hin taane, akkanuma rabbi jirutti waan ilmi namaa karoorfatee beeka. Silaa waan ta'u ani immoo niin argaa, bakka arguun qaba, arguun hin danda'a jeetiin akka carraatitti bahee, garuu carraan keessan naaf hin milkooyne, arguus hin dandeenye. Manneen jijjiiru mana lamaa jira, mana gaa viidiyoo irra ilaaleetiin dhaqe malee, isaanis tilmaama naa godheeti malee, mana kana jee waan hin amanuu miti. Mana lamaan san garuu tokko cufaadha, tokko immoo namaa keessa jira. Namni isa illee bakka akkam viidiyoo waraabu naaf hin hayyamne. Namoota sana qabee akkaan gaafadhuuf kaameraatti qabnaan, kaameraa irraa qabi naan jeniitii natti kaanii kaameraa isaanii qabee isaan kaameraa waraabuu hin dandeenye. Soo kophaa kiyyaan akkana kunoo gaara keessa taa'u jira. Amma gaa laftinis galgalaa'u jira waan ta'eef toora isaa 12 kana deemu jira. Wanti kun gaara caakkaa keessa gaa shiftaanis jiraachuu mala. Soo kanaaf bakka an barbaachettumaan fufa jeetii yaada. Hordoftoota kiyya, hanga dhuma qophii keenyaa waan nu faana turtaniif hedduu galatoomaa isin jechuun barbaada. Arraas boruus Arseemaan ni argina, ni mul'attiin jaa. Warri viidiyoo kana hanga dhumaa daawwattan subscribe gochuun dagatinaa. Kanumaa isin jechuu barbaada. Hedduu galatoomaa waan nu faana turtaniif, nagaan tura.